Yaa ilaaha alaalamii, yaa mootii irra keessaa, muraada kiyya beeytaa, kadhaa koonaa dhageessaa. Amman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa, yaa Allah, sin jaalladha, situ beeka waan keessa. Yaa Haadha si fataa jettee eebbifte, achumaan isinuu gara akiraa deemte jechuudha. Sagalee isii yoo barbaaddan amma isinii banuu hin danda'a. Sagalee kana nan balleessa yoo jedhe hin danda'u. Taa'ee taa'ee manneen halkanii guyyaa akka baraattu bu'a jechuudha. Jaartii kiyyaaf Rabbi dura arga jechuudha. Akka nama baraate, yeroo na kaffee, yeroo namni na tuqe sagalee isiin banadha. Yeroo namni natti tole sagalee isiin banadha. An du'atti dhiyoon jira. Anuu isin bira deemuudhaan dhiyoon jira. Kanaaf haadha kiyya waan na gubduu qabdi. Isinii galee, kanaaf haadha kiyyatti hin bu'inaan nan jedhu. Haati koo haadha isaanii kee caaltee, haati koo haadha warra du'anii caaltee miti. Egadhee haadha namaan tuqu. Baalageen kun na arrabsee na tuqee yookiin haati isaa duutee jirti jechuudha. Haadha isaa isan arrabseefu nan gaabbaa jira, dhiifama haadha kee arrabsuu kootiif. Wallaahi laazim, dhiifama guddaa. Haadha koo tuqee haadha isaa na arrabsiise. Haadha isaa san tuqeefan araarama jechuudha. Haati waan balleessite hin qabdu, hin deesse malee. Sokee mubee bira kotti. Maa sagalee san narkee jira. Sooree onnaa request godheetiin jira. Utuu deebi'ee haati kiyya mana koo keessa naa teessee jechuudha. Isiidhaaf jecha liqeeffadhee, warri naa liqeesse kaan naa arrabse, kaan galatumaan maallaqa isaa fudhate, kaan immoo miidiyaatti bahee isii himadha jedhee na liqeeffachiisee narraa fudhate jechuudha. Tokko tokko badaan jechuudha dhiyaadhumti. Tokko tokko immoo kan hawwii na eeggatanii narraa fudhatan maallaqa jara. Utuu guyyaa tokko haati koo dhattee mana sana keessa teessee duute haga ta'e gaabbii hin qabu, isinii galee, waan hawwite dhabde haati koo. Waan na gaggabsu jira. Biyya galuullee fedhu. Abshir, bira kotti. Nan baaraadha biyya gallaanan. Abshir. Kanaaf ani malee ani wanni na boochise kana malee, ani isin boochisuu barbaade, isin gaddisiisuu barbaade, dhidhiibbadhee isiniin haasa'aa bayyu. Abshir, abshir. Sooree ol dhaqi request godheetiin jira. Wallaahi wallaahi wabillaahi, waa biraadee waa inaa kadha, umurii si adeera turan jeena kana booddee bakka haati kee dhatte Rabbi si haa geessu naan jedha abbo. Rabbi naa geessu. Mubee. Mubee. Mubee, dhiisi leenca kiyya. Namni gartee namni gubaa haadhaa hin qabne hin jiru. Haadha jechuun waan xiqqoodhaati miti, obsaan uf qabani. Rabbiin obsa si haa kennu, obboleessa kiyya. Wallaahi boosseen hin boochisini. Namni kamiyyuu erga deeme hin deebi'u. Waan gaarii godhaafi jirta. Wallaahi waan gaarii godhuudhaan maali yaadachuun, sadaqatal jaariyaa irraa sadaqachuun waan guddaadha. Booyuun faayidaa takkasillee isin qabu. Obboleessa kiyya, Rabbiin siyaasa barsiisu. Nu hundi keenya karama san deemuudhaaf deemna. Xiqqaan guddaanis bakkee san irraa namni hafu tokko hin jiru. Inni irra guddaan ammoo haadha ofii waan gaariidhaan yaadachuudha. Magfiraadhaan bira dhaabbachuudha. Kanuma maleen hadda boo'inna namni fidu tokko hin jiru. Hundi keenya achuma yaa'aa jirra. Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam karama san deemanii caalaan ilma namaa nu hundi keenya achi yaa'uudhaaf deemna waan taatee, mubee kiyya, obsi, Rabbi obsa si haa kennu. Wallaahi boossee illee nu hin boochisini. Garaan nu hunda keenyaa raafame. Kan keenya akkas ta'u, warri harmee ofii hin qabne, warri abbaa ofii hin qabne akkam ta'a yoo tana? Nu hin boocisin, mubee keenya. Rabbi obsa si haa kennu. Hundi keenyaa namni achirraa hafu tokko hin jiru. Obsa qabaachuudha. Ilmi namaa tokko waan kamiyyuu obsa qabaate irra gaariidha. Si jaalanna. Akka ati haadha tantee jaalattu ni beeyna. Haadha tantee jaalachuun gaafa harmeen kaatu harmee namaa wajjin booyuun waliin dhaabatuun akka ati jaalala haadha kan keetii qabdu agarsiisa jechuudha. Sii gabbaatee haadha namaa arrabsu hin garre. Sii garbaatee haadha namaa qeeyxu hin garre. Ammallee Rabbiin si haa kabaju. Namni haadha ofii kabaju ni kabajama. Kabajame du'aayii qabda. Osoo du'aayii qabaachuu baatteetti xiqqaa guddaan sin jaalatu, dhagaamuun si duukan raafamu. Osoo abaarii qabaatteeti iyyuu miti, mul'achuu miti, qabaachuu miti, osoo maal taate mul'attu. Rabbi si mul'ise, du'aayiin isaanii sun si fayyadde, akka ilma eebbaa taate eenyullee ni beeka. Ammallee Rabbi si haa mul'isu. Irra guddaa obsaan uf qabutu irra gaarii. Ilmi dhiiraa tokko wanti dhiira jedhameef waan kamiyyuu obsaan bira darba. Yoo sittillee jabaatte obsaan uf qaqqabe, obboleessa kiyya siin jechuu barbaada. Galatoomi. Galatoomi, galatoomi, obboleessa koo, dhiiseera laalaa, dhiiseera. Boo'ees uummatatti akka dhaga'amu, nama hedduu na jaallatu hin qaba waan ta'eef, akka jalatti dhaga'amu sin barbaadu, nama immoo haadha koo qabriitti arrabsaa jiru gammachiisuu hin barbaadu. Rakkoo hin qabu. Akka jechuu Biyyi duniyaa biyya barbaadu. duniyaa hagam jiraan. Wanni jaamu jaame dhugaadha. Haadha namaa tokko Sooriin namatti eessa dhaga'ama. jirti? Buutee jirti sooriin. Ati waan amma miira keessa galtee jirte sanillee hin jiin. Gaarii miti, mucaa qabdaa, maatii qabdaa, jiruu bareedduu walii jiraachuu deemta inshallah. Rabbi umrii si haa dheeressu. Aara miira keessa galtee waan san illee hin jiin, maaliif jennaan ni beeyta. Wanni nuti jennu ni barreeffamti akkasii, akka ilma islaamatti akkasii bara. Waan bareedaa jechaa odoo deemne bareeda malee, lakkii rabbiin haa akkana haa godhu. Wallaahi gara haadha kiyyaatiin sabaan isaan miira keessa galee osoo hin taane, gara haadha kiyyaatiin yaa rabbiin jedha, bakka atuman waan gaarii hojjedhee jiru. Wallaahi utuu waan gaarii hojjedhee jiru na fudhadheen jedha yeroo hunda. Wallaahi wayii. Wallaahi. Sirra jirra. An aaree Galatoomi. aaree miti. Maaliif nama hedduutu saadiqeenis. Naan darbu kan naa darbu isaan naa darbeera jedhee waa bashannaneen jiraatu kana booddeen, maaliif haati koo bashannantee hin jiraanne abadan. Rabbi nu nan bashannansiisin. Rabbi nu nan bashannansiisin. Anatu ofitti barbaade, waa tokko du'aa inaan kadhatina waan akkana. Lakkii, lakkii. Mubee. Akkuma isin duratti biyya garaa deemtee deema. Lakkii, akkasii miti. Mubee, dhaabbadhu. Wallaahi. Shaytaan rajiim jenneeti. Mubee. Bashannanaa haadha kootiin boodaan barbaadudha. Mubee. Assalamu alaikum, ladies. Rabbi nu nan dabar. Please. Waalaikum salaam, Soore. Mubee, soore. Oko, akkam jirtu? Nagaa jirtu, Soore. Jira. Mubee koo. Haadha siqqee, welcome. Wayyisu. Akkam jirtu? Sorry, welcome. Galatooma hundi keessanuu, akkam jirtu? Waan hedduu jettanii jirtu hundi keessanuu, beenillee isinillee ulfaadhaa, galatooma. Ani waan hin dabaluu hin qabu, garuu waanuma tokko mubee yaadachiisuun barbaada. Yeroo like aarii keessatti akkas yoo taatu, miidhaan irra caalaa kan keeti. Because ati waan tokko yeroo hunda irraanfattaa. Ati condition qabda, nama sukkaara qabu. Yeroo hunda sana irraanfatta. Daqiiquma sakandii 30n jechuu dandeessa bara. Mataarra si ba'e jechuudha. Aariin gaarii miti, siif beekta. Ati nama sukkaara qabaattee ayinuu nama aarsaa, nama maraachaa, nama miidhaa, garuu cufsiisuu keessaniif hedduu galatooma. Ani daqiiqaa lamallee taa'uu hin dandeenye. Share na godhanii dhufee galuu hin dandeenye. Sanaafuu baheen deeme, because si dhiyeessitii nu dhukkubsa akkas ta'uu kee ilaaluun. Sanaafuu ani kan yaadu ማለቴ ስኳርክ፣ እኔ በአማርኛ ነው የምለው፣ ስኳር ጭንቅላትክ ላይ ወጥቶ እዛው ጸጥ ብትል ወይም ደግሞ ሰውነትህ paralyze ቢያደርግ፣ እንደው ለዚህ ህጻን ልጅ አስብለት ሙቤ። ለልጅ መኖር እንዳለብህ አስብ። Uummata Oromoof ወይም ለሌላ ሰው የምትረዳው abbaa Oromoo ta'uu keetii gara laafessa kana kanaa miti። እኔ ማስበው እዛ ጋር ህጻን ልጅ አለ፣ ትልቅ ኃላፊነት አለብህ፣ የምታሳድገው ሰው አለ። ስለዚህ ለእሱ አስብ እና ራስን እንደምንም አድርገህ control አድርገህ ከዛ አካባቢ ላይ ራስን አስወግድ። ሙቤ፣ ስኳር ቀልድ አይደለም። እንደ ቀላል ልታየው ትችላለህ። ቀላል አይደለም። ዓይንህ ሊጠፋ ይችላል በንዴት፣ ድንገት ዓይንህ ሊታወር ይችላል። ድንገት ሰውነትህ paralyze ሊያደርግ ይችላል። ድንገት አናትህ ላይ ወጥቶ ጸጥ ልትል ትችላለህ። ዛሬ አንተ የእናትህ ሞት እንደዚህ ያሳዘነህ፣ የእናትህ ሞት እንደዚህ ያንገበገበህ፣ ነገ ያንተ ህፃን አድጎ የአባቱ ሞት እንዲያንገበግበው አታድርገው። ተነሰን ያደድ መጥፎ ነገር ሲያጋጥምህ፣ በህይወት እንደሚያበሳጭ የሚያሳብድ ነገር ሲመጣብህ የልጅህን አይን እየውና ተረጋጋ። Please እንደዛ አድርግ። እኔ ሌላ ነገር ልልህ አይደለም ሙቤ። ይሄ እንደዚህ ነው እንደዚህ ነው እንደዛ ላወራ አይደለም። ብዙም መናገር አይጠበቅብኝም። ምን ያህል እንደምንወድህ ራስህ ታውቃለህ። መናገር የለብንም። እኔ እወደዋለሁ ሙቤን እወድሃለሁ ማለት የለብኝም። ታውቃለህ። Uummanni akka kabaja akka si jaalatu, akka respect si godhu beekta። Garuu እዚህ ጋር እወድሃለሁ የሚልህም ህዝብ ሊያጣህ አይፈልግም። ቢያጣህም ደግሞ ለአንድ ሳምንት ፎቶግራፍክ ይደረጋል። ለአንድ ሳምንት አይ ሙቤን ይባላል። End of story፣ አለቀ። Mucaan kee garuu for life miidhama jechuudha። እድሜ ልኩን አባት አልባ ይሆናል። ስለዚህ sana yaadadhu, ati condition qabda፣ በቃ አለቀ። ይሄንን ብቻ ነው ልል የፈለግኩት። Galatoomi። Dhugaa galatoom, Soore. Thank you, sorry. Hedduu galatoom. Maaliif akka bareedutti himtee fi gisa akka takka beektaa. Yaadachiisaa jee miti ree akkasii bar fazakkiri jaa bar wanni nu. Amma Mubee waan ati haasa'u jirtu kana miira Kana keessa qofa galee qabadhuuti bakka boqonnaa fudhadhu, si jaalannaa, si kabajna, ati yoomullee abbaa Oromooti. Ani hedduun si jaaladha, akka dhuunfaa kootiis kana beekta, hedduun respect si godha. Garuu miidhaan kee hedduu nu miidha. Miidhaan kee nu caala immoo daa'ima kee miidha. Isa laaliitii bahi jechuudha. አይ ለልጄ መኖር አለብኝ። የልጅህን አይን ስታየው ትረጋጋል። ፎቶግራፉን ፊት ለፊትክ ላይ አድርግ። እንደውም የቲክታክ ስቱዲዮ ቦታ ላይ የልጅን ፎቶ እዛ ጋር ቁጭ አድርገው ትረጋጋለህ። Dhugaa anu haadha maatiiti እብድ በምል ሰዓት የልጄን አይን ሳይ ሁሉን ነገር እረሳዋለሁ። Sanaafuu please ለራስህ አስብ። አንተ ያንተ መኖር ከዚህ በኋላ ለአንተ አይደለም። ህፃን ልጅ ከመጣ በኋላ ለልጅ ነው የምትኖረው። በኢንተርኔት ላይ አይደለም፣ በአጠገብ መጥቶ ሰው በጥፊ ቢልህ ልጅህን አስበህ ነገር መተው አለብህ። Sanaafuu እዚህ ጋር የሚፈጠረው ነገር ምናምን ትርፍ ነው። Sana yaaddadhu ati condition qabda። እኔ የጨነቀኝ ቅድም ውስጤን ራሴን ሲያሳም የነበረው እንደዛ ስታበድ ካሁን pass out የምታደርግ ነው የመሰለኝ። በቃ faint የምትሰራ የመሰለኝ ሲጨነቅ ነበረ። ለምን አውቀዋለሁ፣ ቢያንስ ሕክምና ውስጥም ነው ያለሁት። ስኳርቅ ላይ ሊደርስብህ ይችላል። ጸጥ ልትል ይችላል። ውዝነሰከ Dhugaa siin jettee moo bayaan akka nama sukkaara qabu tokkootti wanni siin jette dhugaadha hunduu. በቃ ይሄን ነው የምለው። Okay. Galatoomii siree koo. Ani sooreen siin jette dhugaadha. Namni sukkaara qabu badaadha. Anis sukkaara qaba, akkuma isin jette kana yeroo daa'imaa san aarirraan quba fuulduraa kan hunda narraa cicciree oole. Rabbiin na baasee, amma garuu alhamdulillah. Kanaaf immoo akka waan xiqqaatti ilaalinii sooreen dhugaa siin jette maatii kee yaadachuu qabda. Ka deeme wajjin deemnu nu hunduu madaa qabna. Garuu haati bakka namaan buutu dhugaa qabda. Osoo illee ka bakka namaa bu'u ta'e ka nama biraa deeme san bakka isaa namni dhufe hin qabatu. Rabbiin sabrii si haa kennu, haadha teellee warra jannataa siif haa godhu. Abshir Mubee keenya, si jaalanna dhugaa, nagaan nuuf ooli. Yaa deemi, boqonnaa fudhadhu ammaan kana. Anillee xiqqoo dubbachuu barbaada. Mubee. Okay, yeah. Alo, dhaga'amaa sagalee kee? Ni dhaga'ame. Mubee, ani garuu waan tokkollee jechuu barbaadu ergatii waa'ee kee kaastee dubbatteeti anis keessi kiyya madaa qaba waan ta'eef hanga har'a hanga amma araba biraa gadi ba'een ala taa'ee bu'uu jira jechuudha. Kanaaf obsuu qabda. Wanti haadha ofiif yookaan nama namarraa du'e tokkoof nama boosisu quuqama seenaa garaa namaa keessa jiru isinii galee. Kanaafuu namni nama du'een nama arrabsitan, namni haadha namaan nama arrabsitan, rabbii keessan sodaadhaa. Mubee, ati immoo obsi. Obsuun barbaachisaa, cimina si godhachuutu barbaachisaa. Maaliif namni kuni mooraalii kee kutuu fi namni haadha namaatiin nama arrabsu namni haadha hin qabne hin jiru. Namni immoo kan namni haati keenya boruu ni duuti. Haati nama kamiyyuu inuma du'ama beekte. Kanaafuu anillee akkuma keen eelaa qaba beekta. Kanaaf obsuu qabda. Obsuu qabda. Akkuma kee obboleettiin kiyya yoom biyya Arabaatti nan dhufte, yoom galtatoo jechuun na jalaa hafte. Akkuma ati uffata baattu kana uffata ishee tokko miicina. Ufeetiin obboleettii koo uffata ishee illee foolii ishee urgeeffa ji'aan ture. Garuu namni nama du'e nama jalaan tuqinaa please, ani obsan qabu, sa'aatii 2 oliin bo'e erga Mubeen akkana jeeti. Kanaafuu rabbiin sodaadha, nama du'e jalaa nama arrabsiina. Abshir bareetti nyaatii si obsi, namni cuftinuu garaa gubaadha qaba si galee, namni nagee qabu hin jiru, hundinuu haa xiqqaatu haa guddattu namuu waan itti dhagahama qaba. Ammaan tana Mubee kiyyaatii boqonnaa godhachuu bira liveiidha. Isinillee warra as gubbatti ol baatan gartee biraa diddirtanii bakka isa walitti ilaalaa walitti kakaasinaadha. Waluma jajjabeessitu waa'ee walii godhudha wanni guddaan. Akkas. Irraanfadhaa waan ta'u gartee namuu garaa keessaa qaba gartee yaa. Mubee, waan soorettiin jette san godhuu yoo dandeesse, suuraa mucaa keetii akkasitti print godhattee frame bareedaadhaan yoo of dura keesse, haga takka akka gartee miira keessan galle si gargaara. Wanni sun iddoo yaada bareedaadha, waan san nin jaalladhe beekte. Mubee, qaalillee yaada kana akkasitti waan isaan jedhan hunda yaada namni gorsa bareedaa isa kanne waan deemu jiru waan qabu waan seene isin cuftinuu galatoomaa. Fa'aatii isaatii kennu hundi keessanu soorettiinis. Mubee, ati waan gaarii hojjechuu jirta. Waan gaarii hojjechuu jirtu kana laalii fi gammadi. Nuti hundi si kabajna, siif hinaafna karaa khayrii irratti jechuudha. Silaan akka mubaarak kana ta'ee hin jira khayrii ati hojjettu laala jechuudha. Ummaan tantee Rabbi jannata haa kennuu fi amma silaa jiraattee illee jannata keessaa illee si gammadaa jirti isin. Maaliif? Waan ati hojjechuu jirtu kana waan nama gammachiisu. Ati boo'uu hin qabdu, rifachuu hin qabdu, waan akka si dhagamuu hin qabdu. Khayrii guddaa hojjechaa jirta. Nama miliyoona meeqaa si jaalata. Waan nama si arrabsu hin ilaalin, waan nama si jaalatu ilaalin malee akkaan siin jirtan boqonnaa fudhadhu mee takka maatii keetii hojii boqodhu. Nuti ati gammattee jiraachuus nu gammachiisa. Kanumaan jechuu barbaade isin hundinuu gammadu galatoomaa. Galatoomaa, bakka yeroo kan boqonnaa godhadhu. Yaa, rest godhe mubee kiyya. Boqonnaa godhadhu. Irraanfadhu, ammaan tanaa refresh godhe. Irraanfadhu, waan amma ta'e kana hundaa irraanfadhu. Mubee, jirta? Mubee. Nan jira wallaahi. Mataa hirriba dhabdanii isin bira halkanii hirriba dhabdanii, galatoomaa, ulfaadha. Wallaahi laazimmaan jaalalli keessanuu naaf gahaadha. Naa mul'iftanii jirtu jaalala keessan. Al tokko tokko jira miti. Madaa koo isinitti maddeen kee. Adaraa ilmaan Oromoo, wallaahi laazim, yaa Rabbi yoon jedhe haqni kiyya. Maaltiidhaan qaceelaan nama qabuuf deema. Rabbii jedhaa, ilmaan Oromoo warra haadha kiyya arrabsu haga danda'ame narraa kadhadhaa. Dhawwaa miti kanan jedhaa duran. Ilmoo ofiituu barri kun bara ilmoo ofiiyyuu dhowwachuu hin dandeenya abbaan. Narraa kadhachuun beektan, waa kadhachuun beektan. Gaaf tokko ni yaadatta, guyyaa amma dura ka bilbiltee wal dubbisuu turre takka na dubbisu tokko ni yaadatta? Yaaboo laal. Eefa guyyaa sanii hoggum hunda maybe wal agarru ta'a malee. Yaa ilaaha alaalamii, yaa mootii irra keessaa, muraada kiyya beeytaa, kadhaa koonaa dhageessa. Amman jiraadhuun beeku biyyattii duniyaa keessa. Yaa Allah, sin jaalladha, situ beeka waan keessa. Yaa.